God. TV wallaa warra TV keessa na fakkaate. Michoo TV keessatti ilaalu jira sa? Meeji. Mee akkam jettu? Wallaa TV keessatti ilaalu jira. Meeji. Wallaa michoo na jaalte. Oh my God. Nasiibuma kiyya kana. Nasiibuma kiyya kana guyyuma tokko namni nagaa nan barate. Kusan mee maal balleessine? Maa akkatti ilaalta obboleessa kiyya. Iji eeguu takka my God isaan. Wallaahi kabareeta jira. Shallumaan shalleedha saayibni kiyya. Kun wala la la Oh my shallee mana God. fitaa. Jinni An TV Ameerikaatti ilaalu jira obboleessa kiyya isa hojii taa'ee. Naafata hojii taa'aa jira TV Ameerikaa ilaalu jira. TV Ameerikaa dubaratti. Ka dubaratti. Wallaahi billaahi rabbi waatu wallaahi. Hiriyaan ijoollee warra baadiyyaa jirtu as jala qoy. Ayyaa. Warri tuttuqame ammoo. Mee Ingiliffaa tokkoon gaafadhaa dhiifama naa goota zamiyyee. Ayyee gaafadhu. Obboleetii qashti. Dumbishee. Wayii. Shubbee. Qoyyee. Shubbee. Ingiliffaa takka si gaafadha naa deebistaa? Ani xiqqoo miti 18 bara tareetu jira. Ah 18. Wallaahi obboleetii tanarra xiqqoo sin jaaladha. Bakkiteen tun Ingiliffaa maal jedhamti? Sadii bar, dhuguu sadii bar. Wayii yaa rabbi. Bakkiteen tun Ingiliffaa maal jedhamti? Faranjiin mallaan qabdi jiin. Faranjiin akka kan kana mallaan qabdu. Ee goobas goobas araba haa gaafattu. Araba Yoon haa beelan gaafattu. beeku jettu takkoo fi lama raabatte. Akkana ta'eeti laa. Akkana ta'eeti laa kuna faranjiin akkana ta'e. Faranjiin mallaan qabdu. Bareeddutu yoo asii mulu biyyee. Oftee hijiraadhu dhiifama ajjaan. Na aarsaa jirta keessa keessatti. Hullee teenya yoon si aatte yaale afaan inni laa dhiifama bakka niin deema ishee fataa jedhaati bakka ni bu'ee. Baay. Nasiiba kiyya. Obboleessa kiyya. Rabbi hoo beeyte. Rabbi islaamaa beetiin kun islaamaa amantii. Atuu rabbiin beektu ka dubra ariite. Ka dubra ariite beeriin hojii tatta'u. Atuu rabbiin beektu sodaa rabbi beekte. Ati dhalaaf jalaa badde akkamiin naaf fidde dubrette. Dhalaaf hin beekne Jala amma dubrummaa ni qabdi. Si kakattee bar. Ayyoodhaan si kakattee haadha ishiitti si kakattee akkam si Xiyya gootee deemacha tanaa. maarri boodee macha namaarri ganda keenyaa miccoo tanarra babbareeda. Wallahi laazim natti hin fidin Irra miccoo afaan bareedu amaaraa miti amma dhaati. dubrummaa qabaa jechuudha. Wallahi. Wallahi Dubrummaa jii qabaa rabbis jechuudha. daadhu. Laa ilaa mucaa rabbis daadhu hin jiin. Wallahi Yoomi jiin. kakadhe si? Anuun Garuu kan kakattee hin jee barri jiru. Wallahi nin qabate dubrummaa. Egaa ni qaba jette. Anta saniin an galchuu dhimma isiitti qabaachuu Torban jaani dubrummaan tun habba torban jaani kulli habba torban Namni jaani. afaan Amaaraa namni afaan Oromoo hin beeku afaan Amaaraa qofan beeka jiru eessaa dubrummaa fuudha. Ati eessa dhageesse? Rabbi sodaadhu. Jechuun amma ishiin torbaami dubrummaan tun kulle. Dubrummaan lama. Egaa wata kaaftee boo ishii nasiiba. Anuu takkan qabe isiin takkittum duraa saniin qabee jirti. Anama takkaan naaf heree. Ati si haftee abba lama itti dubrummaa. Ta akkamtu si hafe takka. Buburreen naaf. እዚህ ላይ አታውሪ። እኔ ስማ አንተሽ ምናምን አታውሪ። ኦኬ ናሲን አስረት ቴት አንስራ deemeetin jira. Sila waan haasee haasee fixe haasee fixeetin jira achumatti cufi. Okay. Ana waan biraan haaseen deebitee waa kan Ayyee kee bicha lubbutiin haasee inaa haasee. የእናቴ Inaa እኩያ ነሽ አንቺ ደግሞ እኔን ገረሽ Ana kooteeti rakkoo Maama nama qabu. walitti waliin galchi. Namni mooditara qabdan adabadha. Wallahi mooditara ni fuudha nama hundarra. Ni fuudha. Ni fuudha. Maaltu ol galchu? Hai. Namni afaan Amaaraa beeku dubrummaa Gabra, qabu wanta gabra. kana ta'e sirrii. An qabaattee qabaachuu baatte maal naa goote maal itti godhan dubrummaa ishii. Namni akka hin qabdu dhuma. Nama namu hin qabdi wallahi nama nagaa fayyaa afaan Hidhiin na Amaaraa dage, dhaadhii hidhiin na akkana dage nama istaayila hunda adda addaa shawwadama. nama akkana akkana jechuu kana Hidhiin nama oromummaa isaatiin hin boonne nama islaamummaa isaatiin hin boonne wallaahi anna biratti maatiin osoo illee bareede wallahi laazim dhuga dhuga. Waay. Takka bishaan dhuguu Kun fuudhe. ganaa bilchina hin qabdu. Ati bar ganamaan na arrabsitee bar nama si yaadu hin beektu ati. Gizee Maal faayidaa jeeti ganamaan sharra? micoota na jibbe tana didde. Dhiifama na gaafadhu zammee keenya wallaahi. Hanga hidhii jibbitee reeti bakka irraa namni fadhu jibbitee bara awwa bakka jibban jibbi. Yaa Dhuga. obboleessa kiyya hidhiin jibbine ani Akka biraa akkanumatti ilaalee gurguree. harki micoota na. Anaan si jemmarra immoo afaan amaaraa isa uumuun fadhu. Hin fedhin wallaahi. Ayya. An ganamaan gadi isiin afaan amaaraa haasoftu jibbe. Wallahi. Nasiiba kiyya kana. Leelli. Kullee. Bakka chaaw sirraa Wallahi. deebane. Guyyuma tokko osoo dubaraa wajjin hin haasawin miidiyaa kana gubbatti taphadhee kofleen taphatin nasiibuma kiyya kana kullee sina geebu. Nama iyyata kanaaf ta'e bari yaadin lubu. Ani dubraa bar. Wallaahi. Maqaa qur'aana kitaaba. Akkamittiin kakadharee? Jechuun hin qabu. Eh? Kullee garuu ati yoo dubrummaa qabaachuu baatte hunda amala ni qabda. Laan man qabaa Akkuma nama dubrummaadha. Takkan dhabe malee takkan hin qaba. Ta qalbii moo? Qalbiin si qaxile. Laa ta qalbiiti miti isuma dhugaa. Mee harka dubuci. Hmm? Harka dubuci. Akkasii. Harka dubuci mee akkatti. Kijibin ka. Wallah kijibatti hin kobleen. Wallah waan beektu. Way kun. Dubucin jee bara harka. Hin dubucin harka Way ol hin dubuci ka. jenne. Yaa hulleeti. Waa irraa hulle bismillaahi. Awwaluma akkanaa kana eessa argattan bara nuti nu biran gahu walleen akkanaatu nu biran geessa. Saudii qofa ertiisi walleen tun. Yaa jaalala Wallah jaartii birraati haa kabaji. Birraa Birraan beektati. hin jiru bar wallee akkanaa biyyatti akkaan dhageenya wallaan isin biri. Yaa Ati maal dhaggeeffattaa isaa? Nama sana nama sana tala jirra. Akka godhan ture. Mucaa ana amaara natti hin dhaadii wallahi kabajaa fi godhu kulli. Wallahi situ nama afaan amaaraadhaan wal galfataa jira wallahi. Ana oromummaa kiyya bara akkana beekan si jedha takka ifiin boontu sabboontu shiishee intala baadiyyaa. Nama mana laphee hin tuminaa. Ayyee Nama yoo si nama fudhachisan malee mata jabaatta yaala suuqa warra magaadiyyaa warra magaalaatiin fudhattu barzammee kiyya wallahi laazim. Kullee garuu wallahi ijoollummaa baadiyyaa keessaa hoo siitu dasna jedha. Hariifa bakka nama gartee nama baadiyyummaa isaatiin illee boonu. Nama gartee niirallee mandiila keessa kaayyattu. Saudiitti amma. Ati amma silaa magaala zammee kiyya waan akka siin jedhe gabboo wallahi si tuquun deemu lubbu. Zambee kiyya silaa ati magaalaa dhalachuu baatee baadiyyaa dhalatte. Ka horii gurguree horii gurguree iyyaara kan eegalu si. Ati namallee nama ajaa'ibaa ta'a silaa baadiyyaa taate wallahi. Ishmi qoontu akka godhattu. Kullee waan namaan hin jiru wallahi jecha nama arsitaati kullee waan namaan hin jiru. Mee ati qottee ta'e agarsiisi. Sirraa si qaraa. Tamiila. Tamiila. Kullee miidiyaa irratti miila waliin qabu gaa wallahi miila kiyya bareeda. Bar namni ol beeku kun akkana. Bakka asii qundhee gabbi. Uummata maamma. Ciao. Bye. Maal maal jechuu.